kabajamtoota fi daawwattoota Leensa Muluna Family jirtuu nagaa keessanii. Nuti nagaa keenya akkam jirtu fayyimaa nagumaa shundu shaggaa bareedaa isiniin jechuu barbaada. Chaanala kanaaf haaraa warreessa sabiskiraayib akka gootan maatii keenyatti akka makamtaa jaalalaan isin gaafannaa. Guyyaa har'a ammoo laayik sheer koomenti sabiskiraayib gochuun nu bukkee dhaabbadhaa isiniin jechuu barbaannaa. Viidiyoo kanaan galumaatti daawwadhaa isin fayyadaa warreen gaaffinarraa qabdan warreen na jaallattan warreen na jibbitan warreen kabaja guddaa naaf qabdan warreen salphina guddaas naaf qabdan isinan jaalladha isinan kabaja hunda keessanuu jechuudha. Hojiirra jira kaleessa immoo wanta biraatiin hin dhufee har'a immoo kun haala dinqii ta'een haala ajaa'ibaa ta'eetiin akkuma argaa jirtan kana kun carqii walitti funaanee jira. Carqii gadi guguraa jira qunsaaxinii keessaa jechuudha. Maaliifan gadi guuraa? Abbaan biiftuu deemuudhaaf waan ka'eef kafana isaa maaltu na galchanii qobaa godhiifama jo. Kafana isaa qobaa godhaafi jechuudha. Uffata hunda isaa lafatti gadi naquu barbaada. Sisirreessee ol galfachuu barbaada. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Akkuma argitan hunda isaa lafatti gadi guuree jechuudha. Gadi naqee uffatan uffadhu qobaa uffatan uffata isaa hundumayyuu qobaatti baasee fi shaanxaatti naqaafii jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana kafana isaa qobaatti naqee fi shaanxaatti naqaaf adeemu. Kunoo kaleessa wal lolleetu ila kunoo adda koo laala. Adda akkatti nadhii ta'ee jiru jechuudha. Addi koo baay'ee nadhii ta'ee jira akkuma argaa jirtan. Ilaala kunoo addi koo nadhii ta'ee jira. Sinitti mul'ata jedheen jira. Sinitti mul'ata jedheen yaada. Kunoo akkuma argitan shaanxaan kunoo as gubbaa jira akkuma argaa jirtan kunoo. Shaanxaan as gubbaa jira. Shaanxaa kana suuta jedhee gadi buusee achitti naqaafi jechuudha. Baqa homaa gochuun hin danda'amu. Lapheen ka'ee jira wanta ta'ee fi yeroo kanatti immoo namni wanti isaatii fagoo biyya keessayyuu asiifachi bakka jijjiirrachuu jibbee jira jechuudha. Adeemu yeroo koronaan itti baay'ate kanatti jechuudha. Na egaa daa'imni gubaa hin beennee abiddatti kaattii akka jedhan sana aeroplaanii irra ba'ee deemuu barbaade asittiyyuu ba'uu hin danda'a jechuudha. Wanta arguu barbaade hunduu asittuu hin jira jechuudha. Garuu erga garaansaa ka'ee ana maaltu na galche. Obboloonni baay'een afaan abboochanis jirtu. Obboloonni baay'een manatti loltanis jirtu. Obboloonni adeemu dhiisii maal sii godhaa adeemu siyyuu si fayyadattanii kan mucaa isaa asitti hin fayyadne achi deemee maal la fayyadaa isiniin jedha. Mucaan isaa kan asitti eenyuun taane mucaa isaa asitti kan hin kunuunfanne mallaa godha jechuudha. Uffata bittiniidha kuni. Bittinii yoo isin jedhu qaaqaadha. Inni kunis akkasuma qaaqaadha. Qaaqaan fidee dhufe ammayyuu mana jira finne jechuudha. Namaa hiree hin finne. Akkuma argitan qunsaaxiniin koo kun sirraa'uu qabaa hundisaa gadi guuramee. Kan koo qobaa godhadhe kan sammoo shaanxaa isaatti lafuunoo shaanxaan as gubbaa jiraa fudhatee haa deemu maaltu na dhibeensiniin jedha. Kana fakkaata. Kun asitti illee akkuma argitan kana algaa irrattis gadi guuree jira. Kana amma sirreesseetani uffata isaa qobaa kan koos qobaa babbaafadha jechuudha. Kun amma kassaati. Uffata isaa hunda isaa qobaa godhaafi jechuudha. Oo dhiifama jo. Viidiyoo sadideen irraa nanaanna. Inni akkasiin isiniin jedha kun lammaffaan immoo kan biiftuu qabatee jira. Kan shillee nan sirreessaa jechuudha. Balbala sadii qaba qumsaa xinniko. Uffata baay'ateetu bakka kutuuta ta'e. Kana shaanxaa isaatti naqaa'ee fi uffata qofa uffata biiftuu immoo walitti qabee sirreessa jechuudha. Lakunoo akkuma argitan kaleessa walitti buunee. Na buruskee jira jechuudha. Buruqqee dhiigeetoon ta'een achumatti na dhiitee jira.
argitani jirtu kuno soba warri jettan kuno laala namni prankiidhaaf akka to bruska yoo seetan immoo dogoggortanii jirtu prankiidhaaf namni akka tuf hin bruskuunis niin jedha kana kun immoo uffata kafana biiftuuti innillee sirratuu qaba kashiin baaseefi sirreesseefiin kansaa qobaa godheefiin kansaa ashaanxaatti naqeefiin kan koofi kan biiftuu immoo qoba qobaatti naqaafi jechuudha akkuma argitan kan uffata biiftuuti kun osa uffattu qobaa kashii isheen imboochi amma yoonaa jechuudha baay'ee bo'aa jirti maal godhure maa gochuun hin danda'amu arra bakka garaa koo jabeeffadheera haa deemu jedheera ani eega dacha biraan see malee cidha jechuun kan isaaniitiin isiniin jedha isiniin jechuu barbaada isaan kun kun immoo warreen mistira qabatanii jiraniidha wantoonni kun jechuudha qobaan godhadha jechuudha waan mana kootiiti jechuudha waan mana kootii wanta ta'eef qobaa godha jechuudha argitanii as yoon uffadhu akkasumatti fidee gadi naqaa xuraasaa qobaa babbaasee miiccamaasaa qobaatti gadi babbaasee iddoo tokkotti zimmee gadi naqe jechuudha akkuma argitan kana tooraan qabanne jechuudha qubsaaxiniin kunis haadha uffata biiftuu qobaatti kan koo qobaatti qofun qobaa jiraa yoo garuu otuma qoba qobaa jiru tooraan qabanne jechuudha kunimmoo sooftiidha rifeensi sooftii barbaadaan ture barana keessummaan dhufeetu barbaadeen dhabe jechuudha yeroo ayyaanaati har'a garuu mul'ata argitan miti uffanni biiftuu kootota kun kan washiiti kun hundu qubsaaxinii kun hundu saman hojjete kunis kan mashiti jiinsonni uffachuu hin jaalattu garuu kanaafi ani immoo akkasiisiin jedha kanaanisiniin jedha akkuma argitan kana lafti kun hundumtuu kafana bichaadha lafti hundumtuu kafanuma jechuudha uffanni biiftuu ammayyuu hin dhumne akkuma argitan kana dhiyoo kashamayyu kanas keessaa uffachuu jaalattu warreen amma uffattu sana balballi isaa sadii garasii keessayyuu uffata fafannifamutu jira achi keessa jechuudha argitanii maal godhuree kan abbaa biiftuu shaanxaatti akka nam'uu fi silaa oo deemaa maal irraa fuudha shaanxaatti naqee fi lafata kana yeroo hunda na gaafatti maaf natti nuwwistu uffata ishee kana qallaaleen jaalattu uffata keessa harkaa badeetu hin mul'atu jechuudha uffata kana jechuudha akkasiin isiniin jedha bijaamaa qobaatti hundasaayyuu qobaa babbaaseefiin eenyuta jechuudha karaa kana waan hin sirrannetti annan ta'u akkasiin isiniin jedha amma argitan miti kun hundumtuu uffata abbaan biiftuu kunoo dadhabbii kanarratti nagatee deema ijoolle dadhabbii irratti nagatee deemutti jira maalaan godhaanti giddii yoo ta'e adeemu maalla dhibe giddii taanaan adeemu dhugaa maalla dhibe viidiyoon zimmeen irraa gaggaragala asitti taa'ee dadachaasaa yookiin lafa yuu naa wayyaa lafa naa wayyaa natti fakkaata shaamizii biiftus moo kooti shaamiziin kun jechuudha tiyyadha mana kana hundumaa dadachaa suufanii
kun immoo wanti kompiitaraati. Kan kompiitara kiyyaati jechuudha. Argitani? Wanti kompiitara kooti jechuudha. Kana fakkaata isiniif jechuu barbaada. Daawwattoota keenya. Walumaan adadachaasnu. Kan mul'una shaanxaatti naqnee fi qoba shaanxaatti naqnuu fi jireenyi qobaasuma gaggeeffama garuu itti bareera homaa miti. Xiqqoo ishii gaa. Abeet! Nama dhufe.